Assalaamu alaikum. Nabiin alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko sahaabaa isaa waliin osoo ta'anuu waan je'een, hama beeytanii jeen, hama jechuun maali jee gaafate. Namni kun gizee garii nama kana waan inni qabuun dubbata. Wayita waan inni qabuun dubbate, ani gartee nama kana waan inni qabuun je'eeni gartee kijiba irran keenye, hamallee Rabbi natti hin godhinii ja'a gartee namni. Wanni hama jechuun waan inni qabu isaan jechuun hamaa mitii, wanni siin jeen jiru. Shari'aa keessatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisatti yoo hadalaynu taate, namni gartee shari'aa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam cinaa fudhatee cinaa dhiisuus hin qabu. Taan jaalatee taan jibbuus hin qabu. Waan gartee lubbuun tee hin feene fudhatte diddeeta lubbuun tee feetu fudhachuun hin tahu shari'aa irra. Fudhattu guutuma fudhatta, yoo dhiifte guutuma dhiifta. Afatu'minuuna biba'dil kitaabi wa takfuruuna biba'd jaa Rabbiin, cinaa fudhattanii cinaa dhiisuun hin taatu, akkuma nama guutuu dhiiseeti sanuman lakkaa'amta. Kanaaf waan gartee ilmi namaa hedduun akka gartee badiitti yookaan akka dogongoratti hin laalle, akka gartee hamatti hin laalle, akka khasaaratti akka hin laalle keessa hama. Nama hamachu, nama dubbachu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan jee, hama jechuun alghiibatu, hama jechuun dhikruka akhaaka, obboleessa kee dubbachuudhaaya, waan inni jibbuun, osoo waan inni gartee wanni inni jibbu sun yookaan wanni ati dubbatu san waan inni qabullee taate, si galee, waan inni qabullee osoo taate, waan inni qabuun jeeni irran keenyee wanni jettu hin jiru. Waan inni qabullee osoo taate, obboleessa kee waan qalbiin isaa itti hin gammanneen dubbachuudhaatu hamaaya qabi. Lammaffaa, yoo gartee wanni inni dubbattu, wanni ati jettuun yookaan wanni ati gartee ittiin dubbattu san namtichi kun kan qabne taate, faqad bahattahu, sakkaba irra keeysee jedhuuba. Hadiisa biraatti Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi laa yadkhulu aljannata nammaam je. Namni nama hamatu ka oduun olii gad deemu wareen namaa jannatan seenu je Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf mazgaba gartee galmee tee ta khayrii yookaan ta dalagaan tee irra barreeffamtee gartee guyyaa qiyaamaa namni hundinuu osoo si arkuu fudhachuuf teeysu, ta gartee maali haadha alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, maaluma mazgabni akkanaa, maaluma galmeen akkanaa ta xiqqoo fi guddoo hin dhiifne jettee ta irraa sheenawuuf teeysu san arraan tana gartee tolfatta. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo gartee Rabbitti towbattullee siif hin dhiifne, waan haqa ilma namaa rarra'u, ilma namaa hamachuu, cubbuurra kaa'uu, kijibarra kaa'uu, naamusa isaa isa cabsuu, horii isaa isa saamuu, isa miitee isa zallamu kun hundinuu gartee waan gartee yoo ilma namaa abbicha miite san irraa dhiifama gaafatte malee Rabbi siif hin dhiifne. Kanaaf wanni kun waan jajjabdu.